Yoo inni gammadee na dura bu'ee na fuusise isiin sun namni ambaa fuudhuurra kan biraa fuudhuurra jechuufin ni fuudha jee. No, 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 no. Rabbana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuunee kan jirtan nagaa keessanii fayyaadha jarri hin horallee deebiitiin jira. Boota kana isin irraa bannee jira ga'e. Akkasumatti egaa warreen chaanala keenyaaf haaraa taatan subscribe like godhuun dagatinaadha. Qophii adda takka qabadhee isin dhufe arraan tana wajjin kofalla jedhin maaliif dubbii takka na kofalchiise. Kalaas dubbiin sun na kofalchifne yoon dhaggeeffattoota kiyya yoon isin wajjin kofle hojjetin wajjin koflaa jee qabee dhufe jechuudha waan deemu jiru haala qilleensa kanarra deddeemu jiru quba qabdanii yoon tana keessa mee yaadduudhaa fi faraanii fi tasliim Ijoolleen sun lameen akkuma beektan walitti saahiba isaan kun. Mee maaliif osoo walitti saahiba ta'aniiti intaluma tama saamni isaa jaalatu jiru amma saamni kun jaalata. Maal dubbiin akkanaa kun? Yeroon tana keessa jechuudha bal'inaan wanni deemaa jirtu waan akkanaa tana. Hoggutaan saahibaatu jaartii isaa fuudha. Jaartii fuudhee adda baasa. Hoggutaan wal dhaan wal caccabsan. Hoggutaan wal hidhan. Dhaluma irratti jechuudha dubbiin yuutuubara yaman yuutuubara yuutuubaroota yaman keessaa mashaakilli isaan godhan jibbuma faaceti. Maalin jaabar faacen yaman jiru sun adda. Ta biyya biraa deemne kun immoo fincaan zeetti mincootti moo kam jedhu. Wallaa hawlaan nabitti ijoolleen tuni. Mee gabrummaa karaa isaanii isin dabarsee walitti adeemu. Fuusisuu naan jee ture hedduu takka haa galatoomu garuu an tasliim saahiba kiyya eega ta'e taran yoo inni itti gammade qofa kamiin fuudhu yoo inni itti hin gammannes Akkuma quba qabdanii wallaahi maaliif viidiyoon dura hedduu ana kofalchiifte jalqabamee eenyu jaalate dura yoo ta'u kan duraan jaalatu jiru faraani tasliim saahiba beeknu nuti isaan kun lameen walitti saahiba saahiba jedhu amma jaalatti osuma deemtu tasliimi wanniinis eemaanis nin fuudhaa jala baay'ee. Nin jaaladha. Yaaddu illee nin fudha jeen wanni jiru jira. Ayyee. Yoo inni gammadee na dura bu'ee na fuusise isiin sun namni ambaa fuudhuurra kan biraa fuudhuurra jechuufin ni fuudha jee son rakkoo hin qabu. Faraanilleen haa galatu. Usmi usmi usmi. Usuka. Ati na fuusisuu keetiifis galatu. Yoo fanni dhiise jechuudha. Misaali ammaan tana ajara keenya yoo inni fuudhuu dhiise jeetin fuudhuudhaaf dhufee jee fuudhuu hee jee ana akkam beekutti waan saamni hankee jaarsi takka yoo saahiba keetiin wal dhabanii adda ba'an maaliif akkuma taa'e deebi'ee deebitee mana nama san ta saahibni hankee jaalatee dhiise san yookaan wanni jedhan awwallaa yoo naguma salaamtaa tama obbolummaadhaa dubbise malee waa'ee jaalaatii fi namni maqaa ittiin kaasu. Eebbidha wanni kana saahiba kee jechuun akka yoo jaartii amma akkasitti amma misaaliif wanni amma akkasitti deemaa jiru saahibummaa jechuudha. Jaartii wal jala baasu jira. Wallaahi saahibni amma hundi saahibaddaati. Saahiba osoo hin ta'in saahiboota kaan osoo hin ta'in saahibummaa yaman tan baana. Warri biyya biraa naga qaba. Warra yaman kana maraate maraate hundi isaanii wallaahi yuutuubaroota yaman kana hundi isaanii osoo walitti qabanii jechuudha. Hundi isaanii mana hakimaa geessanii rakkoo isaan qaban doktorri nuuf hima. Wallaa tokkoon isaanii fayyaa hin qaban. Tokkoon isaanii sammuu isaanii hin diriitu. Qabadhaa. Warra yuutuubara yaman rasta hunda isaanii wallaanuu barbaadan. Silaa hunda isaanii silaa bakka akkatti silaa namni walitti qabee doktora bira geessu jiraate akkasin laalanii sammuu isaanii maraan maranii hin diriitu sammuu isaanii hunda isaanii. Wallahi wallahi. Amma kunis akkasitti maali beektan saabumaatu amma deebi'ee wal garagalaniituma akkanatti quba dura kaan maali boo mana kana. Haasoma xiqqoo gabaabaa tokko wanni adda sii baasu dhufe jechuudha. Akkaan isiif jeessirraa nafin dalagumaatu xiqqishuu waan biraa keessa Maali akkanuma dalagaa irraa bu'uu hin dhaqqabne sanumaaf biran dhufin faraan biraas. Malee waan biraatiif sirraa nafne hedduu takka galatoomi na fuusisuu keetiif garuu intala dhalaatiif jennee Ayyee sa'aatiin kun maali? Garuu intala dhalaatiif jennee wal loluunii jechuudha jara keenya. Namni dhalaacha waliin lolu ni beekan sammuun isaanii keessa hin daleedudha. Haa namni dhalaadhaa jee waan akkanaa kana ol ba'ee naasa'u. Gama meeqan? Dubbiin tun dubbii miyyoo isaan turte erga kaate ammallee dhaabbatuu didde jechuudha. Hayyee mee tuufaa. Garuu intala dhalaatiif jennee Ayyee sa'aatiin kun maali? Aniin kun nama aniin kun horiidha moo maali? Kana kana dhufteetuma goggoituma tana dhufteetuma dhuftee mana keenyaas teessee maal jettee yoo ati feete yoo ati maaree naa taate yoo ati maali haasawaa atiin kun nama dhiiraati haasawaa gisee haasawitu wal qixxeeffadhuutii haasawi malee akkam dhuftee waan hin taane An tasliim yoo nan fuudhe akka waan ati fuutetti. Akkam waan ati fuutee maal isaati? Atiin kun nama islaamaati ilmoo islaamaati akkamitti na Yaa Rabbana. Eemaan tasliim jaalata. Faraan tasliim jaalata. Yaaddoon tasliim jaalata. Way upoy qawla kana addunyaa jira eenyaa. Waan dubbii kana nama kabajjiftu yoo an fuudhe akkuma ati fuuteeti yaa. Kalaas gaa isin lameen jaartii ishuma walitti fuudha. Dhaamsi hin jedhamu takkaa isin geesse ishuma walitti fuudha. Egaa yoon dubartiin biraa amantii maal jennarre yaadduun jaalala gaafatu jira jira keenya. Wanni kunis imaanis nin jaaladha jaa taraanis isin jaaladha jaa isin nam takka lubbu takka isin nam takka. Egaa isin nam takka walitti fufa haa fuudhani gamti isaaniitu maal jennarre bara bula bara baana itti wallaahi dubbisaanii. Ati akkana jechuun La, jaala la. tamiin jaaladhu himan na fuusisi yoo naan jette nama si Ati fuusisu. maanatti dhuftee naan hin jeen Ayman. Na Ayman faraan intalti tun akkana jettee social media irratti ol baateetu akkana jette maaliifi Wah jara keenya tanan jaaladhu tafeetan si fuusaa jaan. Mi'a inni jaate ishee dhagaa'e yoo maaliif hin fuusin inni deebitee keessa maaliif dhuftee mana hin gaafatanii jaan jaala ishiidha. Wallaahi jaala ishiidha dhuftee mana hin gaafatanii jaan. Inni hojii waan akkana kanaa deemaa jira jechuudha. Wallaahi isin dhugaan seetan gisee yuutuubarri yuutuubaroonni jedhan kun sammuu hin daleeddu hunda isaanii sammuun hin daleeddu wallaahi hin daleeddu hunda isaanii. Takka nati gaa hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya waan haga dhumatti daawwattaniif galatoomadha. Viidiyoo sana like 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 godhaa yeroo jira. Viidiyoo sana like godhaa. Please like subscribe godhaadha. Akkasumatti egaa qophiin gadaarraa tana fakkaatti hamma qophii biraatiin walitti deemuutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.